Shama harka foonii kabajamtoota daawwattoota keenya akkami fayyaa keessanii jirra jirtanii fayyaadhaa bakka jiraattan isiniin jecha akkami maaliif jirtan kan jiru waan jiru hundisu waa'ee hidhamtoota siyaasaa Oromoo biyya keessatti rakkachuu jiru waa bahii meeqa keessa rakkoo garaagaraa rakkachaa jiru sanirraa waan biyya keessatti deemutti jiru irraa dubbanna. Qeerroon Oromoo harreen biyya keessa jirtan warri hayyoonni keenya abdii isaaniitiin gara biyyaa galee abdii rabbiitii fi abdii uummata Oromoo gara biyyaa deebi'an har'a waggoota lakkoofsisanii jiru. Dagachuun hin barbaachisu. Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Hamzaa Booranaa, Abdii Raggaasaa fi qeerroo fi qarree keenya warra mana hidhaa keessatti rakkachuu jiru. Hidhaa Itoophiyaadha. Ni beektan namuu yeetii yaada. Dagachuun hin barbaachisu. Sammuun ilma namaa wayii irraanfatti. Sammuun ilma namaa wayii dagattee wayii irraanfatti. Saniifu uummanni Oromoodha xiqqaa fi guddaan akka irratti yaaddanii akkamitti hayyoota keenya san hidhaadhaa baafanna waan jettan isin yaadachiisuun barbaada. Akka bakka san irratti xiyyeeffattan qabsoon galma hin geenye eenyu irratti dhiisne namni rafnu hin jiru eenyu akka nu qabsaa'u kan biraa dhufee nu bilisa nu baasu hin jiru. Uummanni Oromoo xiqqaa fi guddaan akka qabsooftanii salphina keessaa if baaftan irratti yaaddanii hojjettan isin gaafadha. Inni lammaffaa hayyoonni keenya abdii uummata Oromoo dhaaddatee akka nama tokkotti odoo jiraachuu danda'anii jireenya sabni keenya gabrummaa jala jiraachuu mannaa du'a nuu wayya jedhanii du'a filatanii har'a mana hidhaa keessatti yoon feetan dhufannisa feetan waraarraa saayichaa ni jiran. Saniif uummanni Oromoodha. Uummata Oromoodha baatanii iyyitanii hayyoota keessan baafachuudha qabdan. Agartuu ijaa namni dhabe agartuu ijaa namni dhabe namni agartuu ijaa jaamte agartuun ijaa yoon si jaamte balbala tana seenuu hin dandeessu. Namni hayyuu hin qabne sabni beekaa hin qabne sabni hayyuu hin qabne sabni beekaa hin qabne akka nama agartuu ijaa hin qabneeti. Saniif uummanni keenya waan kana xiqqaa fi guddaan hayyuun abbootiin amantii barsiisonni hojjettoonni mootummaa warreen dhala Oromoo taatan warreen sibiilii qabdan hundi keessanuu if duuba deebitanii waan kana xiinxaluu danda'uudha qabdan. Saniif uummanni keenya akkamitti akka qabsoo dhiigan dhangalaasee wayyaan achirraa kaasee har'a ilma Oromootiin achi keenye nafxanyaa walta'ee nutti garagale kana akkamitti bakka san akka uummanni Oromoo dhuunfatee aangoo uummanni Oromoo qabatee salphinaan keessaa bee hayyoota keenya hidhaa baafannee uummanni Oromoo akka sabatti jabaatee dhaabbatu irratti hojjechuun barbaachisaadha. Saniifu yaadni kiyya kanumaati. Warreen daawwattanis galatoomaa. Yuutooppii kiyyas abdii sabaa jaa like naa godha isin jecha wal haa guddifnu haa qabsoofnu sagalee walii haa taanu wal malee homaa hin qabnu. Jabaadhaa. Abdiin uummata Oromoo bilisummaadha. Yoomiyyuu ni bilisoomna. Jajjabaadhaa. Injifannoon uummata Oromooti.